Ayyaanni sabootaa, sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa aanaa Jillee Dhummuugaatti aanota ollaa waliin magaalaa Sanbateetti kabajameera. Odeeffannoo kominikeeshinii aanichaaf Eebbisee Dassaalee. Ayyaanni sabaa fi sablammootaa marsaa 20ffaan bifa ho'aa ta'een qopheessummaa mana maree aanaa Jillee Dhummuugaa fi bulchiinsa magaalaa Sanbateetiin dhaadannoo waliigaltee dimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuun aanaalee fi bulchiinsa magaalota ollaa waliin magaalaa Sanbateetti kabajamee jira. Ayyaanicha irratti kan argaman bakka bu'ootaa fi ga'ee qabeessota bulchiinsa aanaa Efraataa Gidam, bulchiinsa magaalaa Shawaa Roobiit, aanaa Qawaatii fi bulchiinsa magaalaa Sanbatee waliin ta'uun kan kabajame yoo ta'u, kaayyoon ayyaanichaa tokkummaa aanaalee fi lammiilee gidduu jiru cimsuu irratti kan bu'uureffate ta'uu isaa dubbataniiru. Akka aanaa keenyatti ayyaana sabaaf sablammootaa marsaa 20ffaa kabajamu kana immoo kan adda taasisu barootan dheeraaf aanaa ollaa wajjin walitti bu'iinsa qaamolee finxaaleeyyii walitti nu buusati kan turanii baroota dheeruudhaaf addaan cinneeti kan turre amma immoo obbolummaa keenya dagaagsuuf jaalala obbolummaa keenya walitti hidhuusaaf gahee guddaadha kan qabu. ስሜ መሐመድ ሐይደር ይባላል ከሐድ አልዒላ ወረዳ ነው። Maqaan koo Muhammad Hadirin jedhama. Aanaa Adaleelarraan dhufe. Sagantaa kana irratti argamuu kootti baay'ee gammadeen jira. Adaleelaa fi Sanbateen waan baay'ee waliin hirmaanna. Gammachuus ta'ee gadda jechuudha. Warri Sanbatee sagantaa kana irratti aanota ollaa hirmaachisuun isaanii nutti tolee jira. Kun immoo gama nageenyaan misoomaa fi tokkummaa fooyya'aa kan fiduu danda'udha. Ayyaana sabaa fi sablammootaa kabajuuf Sanbatee dhufuu keenyatti baay'ee gammannee jirra. ብሔር ብሔረሰቦች በዓል ለማክበር ሰንበቴ ላይ በመገኘታችን በጣም ደስተኞች ነን። የአጣዬ ከተማ አስተዳደር magaalaa Axaayyeerraan dhufe guyyaa sabaaf sablammootaa kana yeroo kabajnu akka dhuunfaa kootti jechan ittiin ibsuun qabu. Wal danda'uu, tokkummaa, obbolummaa kaleessa dhabnee turre har'a gaafa laallu obbolummaa keenya argannee jirra. Ayyaana kana kabajuu kootti baay'een gammade. Axaayee fi Sanbateen aanota ollaati jechuun ni ulfaata. ለሚዲያ ሽፋን አይደለም ከምር ወንድምነትን ያጣነውን ወንድምነትን አግኝተንበታል። Ga'ee qabeessonni ayyaanicha irratti argamuun haasaa taasisaniin ayyaanicha kan adda taasisu bara rakkoolee nageenyaa garaagaraa keessa darbuun nageenyi waaraa itti bu'ee fi akka biyyaatti bara injifannoowwan garaagaraa itti galmaa'e ta'uu kaasaniiru. Ayyaana kabajaa ayyaana tokkichummaadha. Keessumattuu nageenya keenya kan itti mirkaneeffannee fi waraana keessaa baanee lola keessaa baanee bara hamma baratti nageenyi keenya ummata ollaa, ummata jaalannu, ummata kabajnu, ummata Amaaraa wajjin, ummata Affaarii wajjin kan itti mirkaneeffanne. Tokkummaan jaalalli dagaagee hariiroon tokkummaa fi obbolummaa keenya kan duraa caalaa kan dabalaa deemeef akka ta'uuf hundi keenya ga'ee keenya akka baanu abdii qabna.